Ustaaz Najiibinna ኡስታዝ ሳዲቅ በራሴ ስምና በእናንተ ስም ሊያመሰግን እወዳለሁ። በፍራቻ ነው የተናገሩት። ይሄ መድረክ የሙስሊም መድረክ ነው። በፍራቻ መናገር የለበትም። የነሱ መድረክ ነው፣ የጋራ መድረክ ነው። እኔ ሁለት ጊዜ ነው የመጣሁት እዚህ ሀገር። ከበድርም ይሁን ከቢላሉም ይሁን ከሌላ ቦታ የመጣው መልእክት አይቼ አላቅም። ዛሬ ነው ማያቴ ነው። ይሄ ራሱ አንድ ትልቅ እርምጃ ነው። ራዲዮ ቢላል ማሻ አላህ የኛ ነው። በአማርኛም ይሁን በኦሮመኛም ይሁን ይሄ ጉልበታችን ይጠይቃል እንጂ ፍላጎቱን ይጠይቃል እንጂ ሌላ ነገር አይደለም። መሳተፍ እንችላለን። ስለዚህ አሁንም በድጋሚ በእኛ ህብረተሰብ ስም እነሱን ምስጋና ማቅረብ ይፈልጋለሁ። ማሻ አላህ በርቱ እንላለን። ምንም ችግር የለም። አማርኛ ሁለተኛ ቋንቋዬ ነው። አብሽሩ ኢንሻአላህ። ከኡስታዝ ነጂብ እና ከኡስታዝ ሳዲቅ ይበልጣሉ። እነሱ ኦሮሞኛ ምንም አይችሉም። Tattaaffii godhuutu isinirraa eegama jechuudha ma'naan isaatiya. Ammas Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal je'e hoggaa warra haalli kun isa mudate jabeeysu, qalbii isaanii jabeeysu, hamilee isaanii jabeeysu, maal je'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inna min waraa'ikum ayyaama sabri je'e Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Isin dura zamana ciniinnatuu haajamsiisuutu jiraaya. Ka ciniinnatu sabri cini waan qaban irratti ciniinnatuu duuba. Namni diinsaa qabate kalqaabidi alal jamri, akka nama dhamala qabatee ha ta'u duuba. Dhamalli kun niin qaba yoo jette si gubatu. Ammoo niin darba yoo jette duraa dhaamuu mala duuba. Laalaa qaba jechuudha. Nama dhagayama jechuudha. Amantii irra goggoyfatuun yeroo san keessatti si cinqiti jechuudha. Si ta'abdi jechuudha. Akka nama dhamala irratti uf dirqutti irra uf dirqutti si haajamsisa jechuudha. Gubdee harki si baqee si yaa'a jechuudha mii duuba. Namni dhamala qabu kun murannootti haajamsiisa, sabri ibidda qabuun laaftuudha mii. Sabritti haajamsiisa, ciniinnachutti haajamsiisa duuba. Akkanatti namni diin qabatu sabritti isa haajamsiisa, ciniinnatutti haajamsiisa, murannoo isa barbaachisaaya. Lilcaamili fiihi, nama zamana san keessa diinsaa jabeeysee iti dalage, ajru 50 minkum, laal, sawaaba nama 50 keeysanii argata jeen sahaabaadhaan. Na wajji jirta moo qabda? Eewa. Lilcaamili fiihi, mee yoo na wajji jiraatan bakka tana akka jiru dhaggeeffadhaa duuba. Lilcaamili fiihi ajru 50 minkum. Awa minhum ya Rasuulallah? Qaala bal minkum. Amri ajiib. Nama zamana san keessa diini dalage dhiira tahuu dubartii tahuu yeroo amantiin irra ciniinnachuu barbaachiftu. Hiikkaa birootti hin barbaadin, yeruma akka amma jirruu tana duuba. Naamusa tiiffachuun, satri irra tiiffachuun, adaba irra tiiffachuun, diinii irra tiiffachuun, salaata irra tiiffachuun akka nama dhamala qaqabatu taate ammaa'uu akkasuma duuba. Isin hundi akkasuma keessa jirra duuba. Ciniinnachuu namarraa feesisa duuba. Waan si gargaaruun agartu duuba. Nama yaadan si gargaaru, ka hujiin si gargaaru, ka waan ati calaqqisu kana calaqqisu tokkollee hun argattu duuba. Kana jechuudha maanan isaa duuba. Nama gaafa kana waan kanarratti tiiffate galata nama 50 keessanii arkataa jeen nabiin sahaabaadhaan sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonni dubbiin dhibde. Maal jee nabiin? Laa tasubbu ashaabii walau anfaqa ahadukum mithla uhudin maa balaga mudda ahadihim walaa nasiifahu. Akkana qaasisaa ture dur nabiin sallallahu alaihi wasallam. Odoo gaara Uhud kana kennitanii waan hangana ga'u. Hammaani sahaaban kiyya kennen gahu je'ee dur qaraasisaa ture duuba. Amma sahaabaa dubbiin dhibdeet, sa yaa ergamaa Rabbii, 50 isaaniti moo 50 keenya janiin duuba. Hay, namni gaafa san diiniin dalage sawaaba nama 50n arkata ka jette kun 50 keenya moo 50 isaaniti? A'aa, 50 keessani jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee fakkeessaa laalaa, amma anumaa fi atii kun sawaaba sahaabaa 50n ni fuuna jettee qalbiin ni fakkeessiti qalbiin namaa. Dhiira gaafa san ciniinnatte qabsoon isaanii qabsoo gaafa sahaaban godheetii gadiimi, dubbiin dalaguma sahaaba maaliin hiree san argate? Wayi zamanaani dalagaan argate. Wanni gaafa san sahaabaan itti dalage quraanni numa hin jiru, wayi dulloome. Zamana cinqii kana atis namtichi muslimaa kun yeroo kana keessatti hoggaa ciniinnatee sawaaba sahaabaa 50 argata jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni kun hadiisa sahiiha duuba. Yaa obboleessoo, nama qalbiin isaa shifii qabu, nama Rabbi biraa kajeellaa qabu, nama amniti isaa gama Rabbii taate, wanni kun sabrii isaan kennu, abdii namaan kennu, hin abdachiisu. Kana abdachiisa muslima duuba. Kana wanni muslimii irratti abdatuu qabu duuba. Hafarsinee gabaabsinee shakkuma hin godhin gaa. Kuni kana duuba. Yaa waraaboo maaltu yeedalloo maaltu akkas si gorse jennaan, mataa waraaboo kalafa taa'u kana jette jedhuuba. Adeera kabiira irratti gorsa fuudhee baltanaafi. Duuba kuni kana jara keenya. Ta lamaanii fitinaan lamaanii tarraa ilmi namaa baqachuu barbaachisu fitinaa aqiidaa keessan nama dhuftu duuba. Bakkiti aqiidaa bakka jabduudha duuba. Allaha qofa gabbaruu, waan tokkollee Rabbi sharrasiisuu dhabuu, waan namni hedduun itti fattaname duuba. Namni hedduun Rabbiin ilma namaa kana waa gabbaruuf uume duuba. Xabi'uma ilma namaatuu jaan waa gabbaruuf uumame duuba. Yoo karaa anbiyaa kana Rabbi isa qunnamuu baatee karaa kana dhabellee, wahuma arge haadheet, wahuma arge naannessa malee akka kalee inuu himee san qullaa taa'uun ta'u ilmi namaa duuba. Abadan qullaa taa'uun ta'u. Asiin ilmi namaa hedduun mokkoramee Rabbi dhabee, waan barbaadu argachuu dhabee, ibaadaan isaa sirritti qaceeluu dadhabde duuba. Ibaadaa warra Rabbii tokkicha qabatee karaa anbiyaadhaa qabatee malee duuba. Warri kun dura kaayoon isaa takka taatee Rabbi kate duuba. Tanaaf bakka kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka namni Rabbi biraa waan biroo hin gabbarre, akka namni Allaaha qofa gabbaru, Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam amata 13 fi biyya Makkaa yogga taa'e xiyyeeffannaa asirratti kenne. Hogga salaanni hin jirre, ka soomanni hin jirre, ka zakaan hin jirre, ahkaamni Islaamaa tokkolleenuu wanni amma haasoynu kun gaafa hin jirre, Nabiin sallallahu alaihi wasallam asirratti xiyyeeffannaa kennee akka namni haqa Rabbii baru, haqa Rabbiin isaanirraa qabu akka baru, haqa ufii Rabbiirraa qabanis akka baran Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam barsiise. Yaa Mu'aad, qultu labbayka yaa Rasuulallahi wa sa'adayka. Qaala maa haqqu Allahi ala al-ibaad wa maa haqqu al-ibaadi ala Allah. Qaala Allahu wa rasuuluhu a'lam. Yaa Mu'aaz, mee hayni Rabbiin gabroota irraa qabu maali? Ka gabroonni Rabbi irraa qabu yoo maali? Yaa ergamaa Rabbii, Rabbumaa Rasuula beeka. Izan haqqullaahi alal ibaad, hayni Rabbiin gabroota kanarraa qabu isa qofa gabbaruu, waan takka itti sharraysiisuu dhabuudha. Hayni isaan kun Rabbi irraa qaban ammoo nama akkana Rabbi qofa gabbare Rabbiin azzabuu dhabuudha jedhu. Izan fitinaa bakka kanan nama dhuftu fitinaa shirkii fi shakkii fi shubhaa fi waan namarra wal fakkaatuu fi laaqamiinsaa fi gatantariinsaa fi dogoggoriinsa adda addaa ka waa'ee aqiidaa keessan nama dhufu, fitinaa tanarraa ruuhii ufii eeganii irraa fagaachuu barbaachisa. Shirkiin a'zamul fitan jedhaniin laala, waqaatiluuhum hattaa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lillaah. Laalaa gartanii, fitinaan tun maal jedhaniin maanan siidha? Fitinaan tun ulamaan yogga tafsiira godhan ashirku jedhaniin duuba. Fatanaan lamaanii ta qaceellotti irraa baqachuu nu barbaachisu fitinaa shirkii tana. Sahaaban hedduun Salmaan Alfaarisiin haqa kana barbaada shirkii dheefa, jallina dheefa, ibidda gabbaraa turan. Warri isaanii ibidda gabbara. Ibidda kana dheefa bakka meeqa bitamee, bakka meeqa gurguramee, odoo bitamaa gurguramu namtichi warra Madiinaa tokko bite duuba. Odoo bitamaa deemu Madiina bitamee iimaana arkate Nabi Muhammad biratti sallallahu alaihi wasallam. Maal barbaada manaa bahe? Iimaana barbaada manaa bahe. Warri ibidda warri isaanii gabbaru san dheefa manaa bahe duuba. Abu Zarr al-Ghifari kakalee isheen nuu hime fitinaa fi jallina qawmi isaa dheefa, waan isaan gabbaran san dheefa biyyarraa bahee iimaana arkate duuba. Iimaanni Allaha tokkichatti amanuun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaama godhatanii, duree godhatan jala deemuun jiruu ilma namaa keessatti murteessaa waan ta'eef, fitinaan biroota barbaachiftu fitinaa shirkiidha, ta jallinaa, ta gartee ilmi namaa jalaa bahuu barbaachisu. Warri haqa barbaada manaa ori'ee shirkii dheefa ori'ee nama lakkooysa qabuu miti duuba. Sheekhul Islaam Ibnu Teemiyaan akka jedhe rahimahullah, shirkiin Rabbii achitti waan biroo gabbaruun fitinaa dur ummanni ittiin mokkoramee Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka fitinaa san xaaharsuuf ergee, isa durallee nabiyyoota ture, Nabi Nuuhi fi anbiyaa hunda akka dachii san xaaharsaniif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa erge jechuudha. Fitinaan lamaanii ta ilmi namaa, marhaba, amma isin irraa hin qeebala. Fitinaan lamaanii ta ilmi namaa irraa baqachuu barbaachisu fitinaa shirkii ja'antu. Alhamdulillah, ummanni islaamaa Allaha tokkicha gabbaran. Haa ta'uu, haalli tokko tokko wanni xiqqoo haala namaa kana nama harkaa goggolom'achiisu yoo faalleessu ilma nama dhufuun ni malatu. Kana ilmi namaa sirreessaa deemuu qaba duba. Bakka addaa yoo ja'anitti shakkiin barbaachisu duuba. Qulqullinaan Allaha tokkicha watabattal ileehi tabtiila, Rabbittichi citanii Rabbi ufii gabaruu barbaachisa. Takka fitinaan irraa baqachuu nama barbaachiftu fitinaa shirkii ja'an tana duuba. Fitinaan biroo ta ilmi namaa irraa uf eeguu barbaachisu fitnatu duniyaa wa zakhaarifihaa. Fatanaa ilmi namaa duniyaadhaan fattanamu isii barbaaduudhaan, duniyaa barbaaduudhaan, yoo isii keessatti aangoo barbaaduun ari'anii dhaqqabuuf, fitinaa namni bakka kanatti diinirraa fattanamu odoo isii reebuu duuba. Tana amma isinin qaraayisa yoon hin jee dogoggoruun uf sodaadha akkuma reefuti duuba. Akkam duniyaan ilma namaa godhaa akka jirtu, tokko tokkoo keenya akkam godhaa jirti? Ibaadaa Rabbii bira dabarree wahuma Rabbiin uumatti nuu godhe, hirriiba, nyaata, dhugaatii, dhiibbaa irra fidde nu harkatti duuba. Akka itti rafu nu wallaalchifte duuba. Akka itti nyaannu nu wallaalchifte duuba. Guyyuma tokko eegee qabaa jechuun duuba. Gurbaa tokko inni tattaphataa maal jee, duniyaa tana ari'ee ari'ee ari'eetiin gaaf tokko eegee qabee jee duuba. Yoggaan eegee qabe buukii harkarra na luqqaafattee na harkaa kuttee jee qarreeti duuba. Yoggaa isiin buukii harkarra na luqqaafattee qarree kutte, miskiinummaan fiigaa dhufteetuma, "Yaa amma keenya asuma jirtaa?" jetteetuma harka na maratte jee. Maaliif akkana jedhi beekta? Kunoo laala, ishee Bushraan ni beeka. Caffee aananii shunkurtaa dhaabeeti shunkurtaan irra rakishte duuba. Duniyaa ari'ee ari'eetiin eegee qabee buukiin harka luqqaafattee na harkaa qarree kutte jee. Hoggaa isiin na harkaa kuttee ani buukii ilaale, miskiinummaan fiigaa dhuftee, "Yaa amma keenya asuma jirtaa?" jettee harka nan maratte. Amma akkasii harkaa wal qabnaa jee duuba. Cilli dilli kun wanni itti dhukkaawe guyyuma tokko eegee qaba. Guyyuma tokko na salaammatti. Guyyuma tokko na millattii jechuudha duuba. Odoo nama millatteehu bar duniyaan dullattiidha bar. Amma nama dardaraa tokko haa dulloota jala fiigu, amma misaaliif dardarri. Dullattii ilkee hin qabne ta fuulli wali shubame. Dardarrii wajji ni fiigaa? Yoo ni kofla nama je ilkeen irra hin jirre. Duniyaan bar dullattii abbaayyee gaafa Aadam uumamte bar. Atii dardara malee doo. Dullattii tana jala akkana fiigee fiigee odoo takkuma na millattee jedhanii, fitinaan asiin nama mudattu fitinaa guddoodha. Tokko fitinaa bifa adda addaatiin laalamuu dandeessii jedhan. Fitinaan bakka kanaa al-amwaal wal awlaad, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Tokko intalti dhalattee fi maqaa fitinaa baase jedhan duuba. Maqaa fitinaa baase jedhan. Aboo ma akkana gootee ka jennaan, Rabbiin innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnaa hin jennee jedhan. Hammam takka namni ijoollee tanaan rakkata. Hammam takka ilmoon tun fitinaa nama gooti. Hammam takka Rabbii wajji wal nama dhoorkiti. Hammam takka kararraa si baafti duuba. Rabbi namatti hin fedhinii duuba. Oduma wajji laaftu, fedhii isii guuttu, fedhiin Rabbii diigamti duuba. Al-owlaadu majbana, mabkhala, mahzana, majhala. Hadiisa kana akka Imaamu Albaaniin sahiha godhe duuba. Nabiin keenya akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Ilmoon nama liinoomti jedhe. Ilmoon wallaalan nama hambifti jedhe duuba. Ilmoon doyna nama gooti jedhe duuba. Ilmoon hiraarsituudha jedhe duuba. Rakkoon takka dhuftu hiraariin bulta duuba. Namuma dura arjaa kana gaafa dardaraa bakka hundatti nama afeeru, ka nama keessummeessu, hoggaa ilmoo takka buusee aanan bitu seene, maallaqa lakkaa'u seene duuba. Bakiila ta'e duuba. Namuma dur jayna jedhanii ganda keessa qabanii dadhaban, ka kaan dhawee kaan fottoysu. Ilmoo takka yoggaa harkate akkanuma mucaa kanaa lalee, aboo ilmoon guddifadhaa narraa deebisee jaa duuba. Khalaas luyna goote duuba. Mabkhala, majbana, mahzana, fitinaadha duuba. Tana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka kanatti fatanaan si akka akkana taate hime duuba. Agartee ilaalamma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata hedduu keessatti waan akkanaa nuu hime duuba. Laala, wanni kuni bifa lamatti ilaalama jedhan, fatanaan tun duuba, duniyaan tun duuba. Tun tama amma qaraane tana duuba. Tun ilmi namaa kun duniyaa irratti bololuu fi duniyaa keessa beekamuu barbaaduu fi ol aantummaa barbaaduu fi akki jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam: wamaa dhi'ibaani jaa'i'aani ursilaa fi ghanamin bi'afsada lahaa min hirsi almar'i ala almaali washarafi lidiinihi, jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yeeyyii agabuu bulte ta re'etti gad lakkisan, re'ee san irra miitu je, hanga namtichi duniyaa bololu, ka darajaa barbaaduuf bololu, amantii isaa miidhu, yeeyyiin sun re'ee san miitu je Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa anfariirri kun akkana lubbu'e guyyaa har'aa kanaaf bakka dhabne duuba. Nama hedduutu amma waan kanarraa agabe duuba. Maaltu agabse? Maaltu irraa agabse? Ni dhukkubsate? Laa, Rabbitti hin fedhin. Ilmoo duraa dhukkube? Laa laa, lakki lakki, Rabbitti hin fedhin. Warraa dhukkubsate? Lakki, Rabbitti hin fedhin. Abbaa manaa dhukkubsate? Lakki, Rabbitti hin fedhin. Duuba yoo maal ta'e? Dalagaa. Hojii. Maa guyyaan tokkoon kun amatatti namni waan fedhu takka sagantalleetti kaaya. Sagantaa tana asirratti wal qixxeessuu maa dadhabe gabrichi kun? Talaallii amatatti yeroo takka fudhatan tana maaltu isa agabse? Alhirsu alal maal. Galii xiqqoo takka argamsiisuudha. Beeynamaa obboleeyyan keenya hedduu jira as keessa duuba. Hujii isaa dhaabee.